أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتابك إن كتابة كتابة شروط الصلاة لا إلى الجراء رغوتا كلا سديت فرت الجمل. إيه كتاب كتاب كلا سديت فاني وهي التحيات دا إلى لا دفنه أرمت دري والصلوات جتشورتي أرقم. والصلوات صلوات جتوني معناها هي كان إسادة جميع الدعوات. شوفا قرناتي نجي صلوات جم. شوفا قرناتي نجي صلوات جم. صلوات جم مالجون الدعوات قرأت جم هم دي قرأتو مال جم صلوات جم. وقيل جرم bakka birootti maal jedhame kadhaan maal jedhama salawaata jedhama. Karaa biraatiin as-salawaatul khamsu salaata shananillee jedhamee jira jechuudha. Salaata shananillee jedhamee jira jechuudha. Salaata shanan jettus salaata jechuun ammallee du'aayiidha. Du'aayin salawaata jettus kanaafuu maqaan isaadhaan wal galaa jechuudha. Waxayyibaatu waxayyibaatu jechuun hiikaasaati inni kun attahayaatuudha inni qalama diimaadha. Inni jechuudha qalama gurraachaa immoo hiikaa jara hiikuu jira. Akkasitti qabadhaa. Waxayyibaatu jechuuni jedhe Allahu rabbiini xayyibun bareedaadha. Xayyibun gaariidha. Walaa yaqbalu hin fuudhu hin qeebalu min al-aqwaali jecharraa jecha ati jettu hin qeebalu wal acmaali dalagaarraallee hin qeebalu hin fuudhu illaa xayyibaa bareedaa isaadhaa malee. Waan bareedaati dubbatte malee rabbiin sirraa hin fuudhu. Cibaadaan ati gootu cibaadaa bareedaa yoo ati goote ka afaaniin gootu ka jechuun ammallee dalagaadhaan argamsiiftu hundi isaatu maal ta'a? Bareedaa yoo ta'e rabbiin sirraa ol fuudha jechuudha. Kanaafuu wanni dubbannu wanni nuti haasofnu bareedaa ta'uun dirqama ta'uu qaba jechuudha. Rabbiin maaliif hin qeebalu waan ta'eef waan bareedaa malee. Assalaamu nageenyi عليك سيرة جرات أيها النبي يا نبي جننا يا نبي ورحمة الله رامني ربي جرات وبركاته بركان سرة هجرات وجدتي كانت تدعوني كانت للنبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تيف كانت مال بالسلامة نجيني كانت نجيني سيف جرات والتيف والرحمة رحمة كانت ربي رحمة سيف قلوتي والبركة بركة كانت ورفع الدرجات درجان كي أول صفة فودا متى إساف كانت ورفع الدرجات درجات شو رقصا فودا مو إساف كانت نبي داف ولكن هو الذي يدعى له إني إساف كانتمو ما يدعى مع الله ربي ولين هيامته وجد والذي يدعى إني إساف كانتمو مو له إساف نبي محمد في كان نمزين يرد حياته تن السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قلت نبي محمد في كان التنير والذي يدعى نساف كرته له إساف ما يدعى مع الله ربي ولي جامته أكجتوني أمته تكجرة أمته صوفية أمة أحباشي فرقايتشو لما اللي أحباشي فرقايتشو صوفية فرقايتشو لغراغرات جرتي فرقايتشو لما اللي مستعدة وريتشو لغراغرا كوني
awliyaa isaaniitiin gargaara sifatu nabiyyiidhaan illee gargaara sifatu beektani yaa nabiyyi harkana qabe warra jiru nageenya isin yaa nabiyyi naadir madhu warra jiru nageenye yaa rasuulallah maal ta'oyyuu warra jiru nageenye warra namuu ishitoota ammaa bar yaa rasuul yaa habiiballah yaa rasuulallah warra jeeraayya warra waa sana isaan sun nama jirutti lallaban immoo nama duutti lallaban nama duutti lallaban immoo nama jirutti lallaban nama duutti lallaban nama duutti immoo lallabuun nama duutti immoo jechuun yaammachuun ni ta'a yaa rasuulallah naa yaammachuun sin jaaladhaan garuu rakkoo hin qabu jaalallee yaa'i kun yaa'i ni daa'iti jechuun yaa'i ni daa'ii nama lubbuun jiruutti malee lallabu ija warri naxuudha ni dhorkan kanaaf haa ta'u rakkoo hin qabu garuu immoo jechuudha jarri suufiyyaadha yaa rasuula na gargaari yaa rasuula naa dirmadhu yaa rasuula rakkoo keessaa na baasi jedhan garuu marra rasuulaaf jechuudha rahmata kadhattee bar ilaal milaal attahayaatummaan kun toohida aqiidaadha milaal attahayaatummaan kun aqiidaadha akkinni aqiidaa ta'e assalaamu alayka achi gadi dhiisii achi gadi nuu akka aqiidaa jabaadha assalaamu alayka ayyuhan nabii wa rahmatullahi wa barakaatu rahmata kadhatteef nageenyaa kadhatteef barakaa kadhatteef darajaa jechuudha isaa ol fuudhuu kadhatteef namni jechuudha ammallee ati rahmata kadhatte namni ati isaaf nageenya kadhatte namni ati isaaf barakaa kadhatte namni isaaf jechuudha ammallee darajaan isaa akka ol fuudhamu isaaf kadhatte waa siif fayyadeettee kadhattaa hin kadhattu akkamitti nama fayyada nama fayyadu isaan immoo akkamitti jechuudha utuu atta hayaatuu kana salaata keessa kadhatan kadhaanu akkamittiin Muhammadiin deebiinee naadir madhu shafaa keetiin inni gabaa shafaa naa dhaabbadhu harkana qabi maal na ta'i rakkoon tokko yaa nabi Muhammad na qabi yaa nabi na qabi yaa rasuulallah na qabi jedhee iyyatan jechuudha. Kanaafuu nabi Muhammad alayhi salatu wasalam kan isin isaaf jechuudha nageenya kadhattan kan isin isaaf rahmata kadhattan kan isin isaaf barakaa kadhattan kan isin isaaf jechuudha darajaan isaa ol fuudhamuu kadhattan suni walladii du'aa inni isaaf kadhatamu lahu isaaf kun hundinuu ma yudaa ma Allah rabbi waliin yaammatamuu dandeettiin hin qabu waa tokko nama fayyadu jechuudha. Assalaamu nageenyi immoo علينا نورة تجرات تيجنا وعلى عباد الله الصالحين قبروت ربي ورين قاري تيرت اللي هجرات وجتشون سني تسلموا نجين يبوفت على نفسك لبوكيت الرد على نفسك لبوكيت الرد وعلى كل عبد شوف قبرتش هند قبرتش صالح قاريتي من أهل السماء ورسميتي في والأرض دجرتي nageenya buusu warra jechuudha samiitii warra dachee kun jenne ilma namaati warra samii kun jenne maleekota isaan sanarratti illee nageenyaa buuftu jechuudha maleekonni ijaan jechuudha ammallee ati nagartu isaan garuu si argu isaan gaboota gaggaarii irraa isaaniif illee nageenya kadhatte jechuudha wassalaamu nageenyi jechuun wassalaamu salaamee jechuun du'aa dabar لجيني دعاء قناة والصالحون ورقة قارين مو يدعى لهم إسانيف كرتم ورما قاري كان أيو ولا يدعون مع الله إسان ما ربي وريني جامة من ما جت يمنتن وعلى عباد الله الصالحين جنة تريد لا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين لكن يبجاتو قبروتن قارين تجراتو تسلمنا كيف على نفسك نبكرة وعلى كل عبد شوف قربك صالح قارته من أهل السماء والسماء والأرض ذكرى إتسنى رتيجور نجيني كرت نجيني ثاني ولا جرت أتو نجيني جورا نجيني ثاني أتو كرت تسيام بجوني تا إنتو والسلام نجيني دعاء والصالحون ورجع قارين ما يدعاني كرت لهم سانف ولا يدعون جامة من مع الله ربي ولي جامة من فكينيا شيكنا أوسين garbicha saalih nama gaariidha bar nama aqiidaati nama kitaaba bar qabu nama kitaaba garaa garaa allafee jiru boo sheekana Hussein jaa Abdulqaadir Jeelaanii nama kitaaba garaa garaa allafee jiru amma sheekana Huseinis warra jechuudha ammallee nama ibaadaati wanti warri gabbaroo bar nama ibaadaati akkuma jechuudha ammallee kitaaba jechuudha dabarsine gaafa jechuudha gurbaanee bachoo jiisu warra ajjiidhaaf deemu bassoo jiisu yalittu sawii qeenne bachoo jiisu
gaafa inni du'e jechuudha malee maqaa isaatiin siidaa irra dhaabanii gabbaran uummanni nabi Nuuxis akkasuma gabbaran jennee ture. Kanaafuu cufa nama gaarii irra ta'eeti baru waa gabbaran irratti. Kanaafuu inni isaan kun rakkoo keessaa nama baasuu hin danda'an jechuudha ofii uummanni itti deemaneetiyyi nu gargaaraa nuuf tuumsaa jedhaneetiyyi jechuudha. Akkas taa'an malee waan tokko keessaa baasuu hin danda'an jechuudha. Rakkoo keessaa si baasuu hin danda'anu. Kan rakkoo keessaa na baasu rabbumaa. Kanaafuu jechuudha kadhataman rabbii waliin yaammataman waan ta'eef rabbii jechuudha malee warra aqiidaa kana hubatee aqiidaan galteef rabbi nu haa godhu insha Allah darsii keenya guyyaa irraas warra dhabbana hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.